Qadiidaan qoraasuma qabee aannaniiti. Aannan urgeessee dhamdhame mi'eessa. Maarreen qophiin qorasamus qoraasuma sammuu dhala namaati. Bashannansiisee beekumsa waliigalaa gonfachiisa. Harka fuunee akkam jirtu? Kabajamtoota daawwattoota AMN Plus. Kan isin daawwachaa jirtan AMN Plus qophii qorra dilbataa akkasumas qophii qorasamuuti. Maarreen qophii qorasamuu keenya guyyaa har'aatiin gaaffiiwwan beekumsa waliigalaa fi kan aadaa bashannansiisuu fi waarsoo ta'an akkasumas illee barsiisoo ta'an qindeeffannee namoota gaafachuudhaaf as karaa gubbaa baaneeti kan nuti jiru. Namoonni gaaffii gaafatamin haala kamiin deebisu laata? Isa jedhu immoo amma xumuraatti qophii kana yoo watan kana agartan ta'a. Qophicha qopheessuun kan si waliin turu Aancaaltuu Suumiiti. Maarreen eessayyuu deemina amma xumura qophii keenyaatti nu faana turan affeera keenya kan kabajaati. Tole, maqaa keenya jedhu? Dasta. Dasta eenyu? Getaachoo. Raggaasa Tolasaan jedhama. Ahmed Nagash. Dhugoo Dhaddachi. Maamush Waaqoo Gobanaadha. Galaanaa Sorsaan jira. Raggaasaa Tolasaa. Baga nagaa dhufte. Amiin baga nagaa ni Finfinneen akkami? Finfinneen kun akkuma isin argitanii baay'ee namatti tolti, baay'ee nama gammachiifti. Miidhagdeetti mi? Baay'ee. Atis keessa shaashan baay'achaa jirta. Sirriitti. Biyya koo waan ta'eef keessa bashannanuu keessa deemuun na gammachiisa, na boqochiisa. Ayyee gaaffiiwwan muraasni gaafadhaa gaaffii isaanii immoo haala saaliin akkatti naa deebistu shakkiin qabu. Hangan danda'e. Ayyee gaaffii kiyya jalqabaa nyaata sabootaa fi sablammoota uummattoota Itoophiyaa marsaan 21ffaan yookaan kan bara dhuftu naannoo fi magaalaa kamitti kabajamuudhaaf kan karoorfame? Ani inni itti kabajamu magaalaa Jimmaadha. Yaa kanuma kabiraan magaalaa Jimmaatti kabajamu fudhata. Magaalaan Jimmaa naannoo kamitti argamti? Naannoo fi magaalaa kamitti hin jirani kanaafi? Wallaggaatti aanti argamti minis? Wallaggaatti aanti argamti minis? Jimmi moo? Wallaggaa lixaa jechuudha. Wallagga lixaa? Achirraan argamti. Wallaggi naannoodha wallaggi naannoo kami? Wallaggi naannoon isaa? Naannoo maali jedhama? Naqamtee Wallaggaa lixaati. Naqamtee Wallagga lixaa. Naannoo Naqamtee Wallagga lixaa achiin magaalaa Jimmaatti kabajamte jechuudha. Sani dhageenye rakkoo dhiifaa nu godhi. Kan bara kana eessatti kabajan? Kan bara kana akkuma yaada qabnutti Finfinnuma. Finfinneetti kabajan. Kan baranaa Finfinneetti. Kan bara dhuftu immoo nageenya. Jimma. Jimma. Akkamitti jimmachuu dandeessa? Akkamitti jimmachuu dandeessa? Ittuma yaadeen. Magaalaa Jimmaa naannoo Oromiyaa magaalaa Jimmaa jechuudha. Naannoo Oromiyaa magaalaa Jimmaa natti fakkaata. Naannoo Oromiyaa magaalaa Jimmaa. Finfinneen ta'uu qaba. Finfinneen ta'uu qaba. Finfinnee ta'uu qaba? Ani waan raggeessi gaafachaa jira. Waan murtaa'e waan ta'eef biyya kam naannoo fi magaalaa kamtu murtaa'e? Akkasitti garuu waan hin jenne garuu akka yaada kiyyaatitti Finfinneen ta'uu qaba jechuudha. Bara kana magaalaa Hosaanaatti akka kabajame hin beeku. Ni beekta. Kan bara dhufu moo eessa akka ta'e quban qabdu? Kan bara dhufu garuu eessa akka ta'e sooshaal miidiyaa irra hin galle ilaalle naggeeffanne. Mee naati tilmaamu ta'eessa waan ta'u sitti fakkaata? Tilmaamuma keeti? Tilmaaman? Naannoo Oromiyaa keessatti fakkaata. Tole. Magaalaa filadhu gaaddi adeemte. Magaalaas filadhu deemte. Adaama? Adaama. Obboleettii soddaa keetii kan siif soddaa hin taane siif maal keeti? Obboleettii soddaa kooti? Obboleettii soddaa keetii kan siif soddaa hin taane siif maal keeti yookiin siif maal taati? Obboleettii soddaa keeti? Obboleettii soddaa kooti? Kan siif soddaa hin taane? Kan siif soddaa hin taane? Aroomaa nan taatu? Akkamitti waan siin taatu? Obboleettiin soddaa kooti. Kan kooti mini? Obboleettii soddaa. Obboleettiin dhumti soddaa keeti. Siif garuu moo soddaa kan hin taane? Maal ishee? Maal keetii amini? Soddaama kooti kaa maal? Obboleettiin soddaa keetii siif soddaa keeti? Kan siif soddaa hin taane? Obboleettiin soddaa keetii siif garuu moo soddaa kan hin taane? Maal siif taane?
Obboleettii ishee jedhamti kaa. Obboleettii ishee taati. Obboleettii sodaa keetiiti? Obboleettii ishee kami? Obboleettii ishee kami? Obboleettiin sodaa koo sanaa taati kaa. Isheen siif maal taati? Haadha manaa makoo. Haadha manaa. Obboleettiin sodaa koo kan naaf siif sodaa hin taatu. Naaf sodaa hin taatu. Maal keetti isheen siif? Obboleettii madame. Obboleettii si taati? Obboleettii osoo hin taane alagaa. Alagaa madame. Akkamitti alagaa taati? Hireedha. Hiree. Hiree? Hiree si taate jechuudha? Hiree jechuun maal jechuudha? Hiree jechuun akkuma sodaa niitii kan Hiriyaa keetii jechuudha? Hiriyaadha? Hiriyaa miti. Ereecha yookaan ereettii. Ereettii? Ereettii jedhama kan naannoo keessanitti. Kasii sodaa hin taate. Haati manaa maal jedhamti si biratti? Haati manaa? Haati manaadha. Ereettii kan jedhamti. Hireettiin haadha manaati? Haadha manaati. Hireettii siif taate jechuudha? Loga kamiini kan akkas jedhamu? Loga Boorana miti. Booranaati. Booranaan hireettii jedhamti jechuudha? Ereettiidha. Jaartii tiyya. Jaartii tiyya. Jaartii kee? Jaartii qabdaati? Hin qaba. Dhugaa? Dhugaa. Haadha biraa godhatteetta? Hin qaba. Bakka gammadu. Hin qaba. Obboleettii sodaa kooti. Kan siif sodaa hin taane? Kan anaaf sodaa hin taane. Maal siif taate? Omaayyuu kaa. Omaayyuu. Akkamitti maal siif taate? Inni iyyuu anaaf sodaa miti ture. Akka maallaa taatire. Obboleettii sodaa kooti. Kan siif immoo sodaa hin taane? Anaaf immoo sodaa kan hin taane. Sayyuudha. Ayyee gaaffii taanu xiyyeeffannoodhaan dhaggeeffadhu. Gaangee sangaa fi re'ee ta'aniitu yaa'an yookiin immoo bobba'an baree jechuudha. Utuma deemanii re'een midhaan namaa kutatti. Midhaan namaa nyaattee jechuudha. Gaafa isheen midhaan namaa nyaattu namtichi karaa deemaan tokko dhagaa yookiin bungulloo fuudheetu ari'ee midhaan sana keessaa. Gaafa inni ari'u re'een utaaltee gaangee dhiitti. Gaafa gaangee dhiittu gaangeen wareertee jechuudha rifaatee sangaa ilkaasaa gara fuulduraa kan gubbaa irraa dhoofti. Irraa buustee jechuudha ilkaasaa. Gumaa ilkaan kana eenyutu kaffala? Namicha kara deemaa sana moo? Abbaa gaangee moo? Abbaa re'ee moo? Eenyutu kaffalaaf? Gumaa ilkaan sangaa kana. Gumaa ilkaan sangaa kana kan kaffalu? Hin kaffalamu. Hin kaffalamu. Maaliif jedhu? Gumaan hin kaffalamu ilkaaniif. Wanti ilkaan ati ilkaan osirraa cabee hin kaffalamin haa hafetti. Akkamitti hin kaffalame sittu? Inni sun dhangaa isaa irraa ari'e. Isheen sun tun beekiin naatee sana dhoofte. Namichi kan isaa miti. Kana deemaadha. Kana deemaadha. Garuu innaa re'ee nyaattu argee hin ari'a. Ati soo agartee hin ariitan miti. Kana deemaadha inni. Kana deemaadha. Akkas taanaani gumaa sangaa kana abbaa dhangaa abbaas. Abbaa dhangaa? Dhangaa isa kam? Abbaa dhangaa reetti nyaate sana. Naan galle. Anaayyuu naan galle dhugaa. Kan ofumaa naa deebisime ati. Naan galle ofumaa naa deebisime. Amma gaangeeni sangaa dhiitte. Dhiitte. Ilkaan irraa buuste. Ilkaan gumaa ilkaan kanaa namoota achi gidduu jiran kana keessaa eenyudha kan re'een itti gaafatamamu namticha karaa deemaa jiru sana moo eenyudha gumaa ilkaanii kan baasu gumaa ilkaanii baasu beektaami gumaa baasu gumaa ilkaan sangaa kanaa eenyu baasa moo hin hafa Gaaffiin sun naan galle. Kabira na gaafadhu. Kabira na gaafadhu. Kuma sangaa sana kaffaluu kan qabu gaangeedha. Gaangee too dhiitee irraa buuse gaangeen akkamitti kaffalti? Kan dhiite iyyuu siidha'oo. Amma gaangeeni re'eeni gaangee dhiitti. Gaangee dhiitti. Gaafa gaangee immoo dhiittu gaangeen immoo sangaa dhiitee irraa sangaa buuse. dhiitti. Ilkaasaa karaa olii kan fuuldura irra jiru sana irraa dhiistee buuse. Waan naa kaffaluufidha. Gaangeetti kaffalaa mire? Gaangeetti kaffala. Maaliif kaffalti gaangee? Isuma dhiiteemi. Isheen re'eetu rifaasise maaliif kaffalti? Amma inni ilkaan sangaa kaffalatee gaangeen re'ee dammoo hin gaafata fi maan naaf rifachiiste jedhee. Maal rifachiise? Gumaa sangaa ilkaan kana kan baasuu danda'u namtichuma sana ta'a. Namichi isa kam isa karaa deemaa moo? Isa karaa deemaa. Iddoo karaa deemaa midhaan nyaannaan keessaa ari'ee maaliif gumaa sana baasan? Gatii midhaan irraa dhoowwee fi gumaa baasa? Yaa'u isuma ta'a. Isuma ta'a. Isan ta'u kaa? Ati amma ta'u karaa deemtu re'een midhaan namaa nyaattee argartee hin ariiteerra. Balleessaan kee maaliin midhaan irraa dhoowwite akkamitti gumaa sana immoo dabaltee baasuu dandeessaati?
Simiti kan irraa cabse. Eshi. Akkamitti itti gaafatame? Namticha isaan bobbaase. Abbaa gaangeeti. Akkamiin abbaan gaangee? Gaangee isaa dhiitee cabsee waan ta'eef re'een jala buute malee re'een hin cabsine an dhiitee cabse gaangee isaa waan ta'eef ani abbaa gaangee itti gaafatama. Abbaan gaangee yoo gaafa gaangeen bira dhoftu hin jirtu akka haala gamiin itti gaafataman? Akka gaangee isaa cabse beekama akka gaangeen dhiitee cabse beekama. Re'een hoo dhiitee cabsite yoo? Re'een hin dhiinne ka. Re'een hin dhiinne dhiituus hin dandeessu. Dubartoonni obbolaa lamaanitti heeruman lamaan maal waliif ta'u? Yookiin walii isaaniif maal? Masaanuudha. Masaanuudha. Akkamitti masaanuu ta'u? Matiidha. Mati? Mati maal? Isaan lamaan jechuun akka aadaa akka Oromootitti jechuudha. Afaan Oromootitti matii jedhama. Matii jedhamu jechuudha. Matii jechuun maal jechuudha? Matii jechuun obboleeyyuu lamaan ta fuute jechuudha. Obboleeyyuu lamaan kan fuute? Tan obboleeyyuu lamaan fuute. Obboleeyyuu yoo fuute matii jedhama. Mati. Aha, dubartoonni sun lamaan obbolaa ta'an? Obbolaa ta'an jechuudha. Isaan obbolaa miti? Kamiyyuu haa ta'u. Si lamaantu obbolaadha. Bakka kamiyyuu haa ta'u. Obbolaadha. Naa galee matii jedhama akkasuma. Matii jedhama jechuudha. Obbolaadhuma ka. Obbolaa walii ta'u? Akkamitti obbolaa walii ta'u? Si lamaan obbolaadha. Isaan akkamitti obbolaa walii ta'u? Jechuun sirna aadaa fuudhaa kana hin beekani karaa bahaa kana jira na fakkaate. Tole. Baratamaadhas garuu obbolaa uummattan beekan. Obbolaadha jechuudha. Walbaraa jedhama. Walbaraa waan jedhamu. Walbaraa. Aramoo Oomoo waliin ta'anii. Akkamitti waliin ta'anii? Obbolaa lamaan tufuue malee isaan lamaan Oomaa waliin ta'an. Ani isaanitti wal waaman moo ani isaan anjarri walitti kan isaan waliif ta'an. Isaanis jedhanii wal waamanii jarumti sun lamaan waliif maalidha kan isaan ta'an? Adaan hin beekne. Obbolaa walii ta'uu kaasaanis. Obbolaa walii. Akkamiin obbolaa walii ta'u? Obbolaa lamaanitti waan heerumaniif isaan sun immoo obbolaa lamaanitti waan fuwaniif kanaaf obbolaa ta'u. Obbolaa lamaanitti heeruman. Ati obboleessa qabdaa? Obboleessa qabdaa mee? Atii fi obboleessi kee haadha manaan keessan lamaan jiru. Isaan maal waliif ta'u? Obbolaa walii ta'u. Obbolaa. Isin lamaan obbolaadha. Isaan maaliif obbolaa walii ta'u? Kwaaniif innis obbolaa saba ta'aniifi isaan obbolaa matti heeruman sababa ta'eef obbolaa walii ta'u. Isaan tokko obbolaatti walii laata. Akkamitti obbolaa walii ta'u? Isin dhiigummaan obbolaa taatanii? Isaan alagaa lamaantu walitti dhufe? Akka dhufanii alagaa walitti alfan malee alagaa ta'anii firoomni isaanii obbolaadha. obbolaa ta'u jechuudha. Obbolaa akkuma olaati. Obbolaa jedhamu jechuudha. Akkana tokkaati. Akkana tokkaati. Eenna nama akkana tokkaatti dhugaaman jedhame obbolaa walii ta'u. Obbolaa walii ta'u jechuudha. Isaan waliif maal jedhamu? Sunis hin danda'amu beeka akka Itoophiyaatti hin danda'amu. Obboleettiin amma obboleessa qabaami. Isin amma obboleeyyan lama taatan. Nuti obbolaa lama miti. Laalama gaafiin kana galee. Because walii galla. Laal loogaan ishinaaf galeera. Anamma obboleessa qaba. Anamma obboleessa qabda. Isa obboleessi niitii bakka biraatiif fidate jechuudha. Atis bakka biraati fidde. Innis bakka biraati fidate. Walirra maal ta'u jechuudha. Naaf gale. Masaanuudha moo soddaadha moo maal waliin? Masaanuudha masaanuudha. Duuti gaafa namatti seenu yookiin immoo firri gaafa nama jalaa du'u nama sana jajjabeessuudhaaf rabbi lubbuu isaa haa maaru akkasumas illee boolla isaa daadhiin haa guutu jedhamee maatii sana jajjabeessu. Yoo beellanni yookiin horiin nama jalaa du'e maal jedhanii nama jajjabeessu? Yookiin maal jedhanii maatii sana jajjabeessu? Beellanni yoo du'e immoo ni hafeesiif haa horuu sin jedhama. Tole. Ammatti dhufaa jirta jedhe. Ni hafeesiif haa horuu jedhama. Walleelaanii waan addaa bakka siifaa bu'u. Bakka siifaa bu'u. Siifaa baay'atu hin jedhamu. Xoosaa kan kee hafuutu jedhani. Xoosaa kan kee? Xoosaa kan kee hafuutu jedhani. Hafuutu jedhama. Xiqqaa kan kee guddaa rabbi si haa horsiisu jedhani. Horsiisu. Akka jedhamutti itti qaba. Eegiduu maan godhanii namni jiraate dalagatee hin argata uumaa miti. Waan darbe darbeera. Haati fuuldura deemu of eeggannoo gochuu qabda jettee hin jajjabeessu. Rabbi bakka siif haa buusu. Rabbi bakka siif haa buusu. Akkasii? Akkuma yeroo warri keenya yeroo waan akka ta'e rabbi bakka siif haa buusu. Bakka siif haa buusu. Rabbi iddee siif haa buusu jedhu laata.
Rabbi iddoo siif haa buusu jedhu laata. Waaqayyo iddoo siif haa buusu. Akka isiniif haa ergu jechuudha. Nama cimteetta ishee kanaa. Maatii kee waliin jiraatta moo kophaa galta? Maatii kee wajjin jiraadha. As maatii kee waliin galta? Eh. Haadha manaa kee wajjin jechuudha. Haadha manaa qabatteedha. Haadha manaa kee wajjin gala. Abbaa fi haati kee sirraa fagoo jiru? Fagaatanii jiran. Fagaatanii jiranii? Egaa sirba wayii yookiin faaruu ittiin jalqabaa naa xumurtaati. Asiin jedha. Fageenyaan na dhoowweef malee. Si yaaduun dhiibne ayyootoo. Fageenyaan na dhoowwe malee. Si yaaduun dhiibne abbookoo. Akkasuma. Achiroo. Sirraani baay'ee sirba kana sirriitti hin danda'u. Garuu haadha kiyyaaf abbaa kiyya sirriitti jaalladha. Baay'ee waan sirba hin dandeenyeef malee. Silaa baay'ee kanaa ol sirbaa fi addattuu baasuufii danda'a. Kophaayyuu kan biraa jechuudha. Faaruu kana jechuudha. Kophaayyuu baasuufii danda'a. Abbaa kiyyaaf haadha kiyyaa jecha. Mee yoo Jaalala isaanii waan qabu. Faana jedhee xumuruu dandeessaa laa yaaluu? Mee yaada takkichi. Fageenyaan na dhoowweef malee. Si yaaduun dhiibne ayyookoo. Maalan Godhaa garuu. Fageenyaan namaatu nagaan ta'ee. Rakkattus rabbii jira. Beeloftus obsii ta'ee. Ani mucaan kee nagaadha. Haadhatuu na yaadini. Kun on dandeessaa kana jaalladha. Garuu nama waliin sirbuu hin danda'a. Egaa harmeen kee abbaa kee illee nama nagaa akka isaan foddaa televezyiinii EMN Plus afaan Oromootiin si daawwachaatii jiranii. Mee jaalala kee ibsis fageenyis jiraatu sin argaa jedhiini mee ergaa kee. Jechuun fageenya xiqqoo narraa fagaate malee haadha kiyyaaf abbaa kiyya sirrii yaada jechuudha. Godina Arsii Lixaa magaalaa Dodolaa keessatti argamanii maazariin ta'e jechuudha. Anka jiraadhu Finfinnee. Fageenyatu isaan xiqqoo narraa waan dhedheen malee guyyaa takkaa yoo buluun barbaadu. Jaalala isaaniiti jechuudha. Kanaafuu sin jaaladha. Si jaaladha harmee kiyyaa abboo kiyyaa jechuu barbaadeeti. Sin argaa. Sin argaa. Wayne hin danda'u. Hin dandeessa. Maatii kee waliin jirta anta moo kophaa galta? Kophaan gala. Kophaa kee galta. Maatiin kee fageenya irra jiru. Ayyee ani sifan jalqaba naa xumurti. Ayyee. Fageenyaan na dhoowweef malee. Si yaaduun dhiisne harmee koo. Maaliin godhaa garuu. Fageenyatti ammaatu nagaan ta'ee. Rakkattus rabbii jira. Bal'attus obsii ta'ee. Ani mucaan kee nagaadha. Jedhiin kun os dhaggeeffachaa jirti. Ani mucaan kee nagaadha. Ayyookoo. Yaaduun dhiibne ayyookoo. Maaliin godhaa garuu. Fageenyatti ammaatu nagaan ta'ee. Nama yaadachiisa. Harmee koo wallaa baay'ee yaadeera. Ergan biraa bahee waggaa shan ga'eera. Waggaa shan guuttee. Jaaffaa jeeffaa qabadeera. Yaaddeen itti jechuudha. Baay'ee malee. Baay'ee yaadeera. Mee jaalala kee ibsiif harmee kee ishees dhaggeeffachaa jirtuuti. Fageenyatti ammaatu akkuma jedhame baay'een si jaalladha akka itti dhufu dhabee malee. Fageenyatti ammaatu nagaan taa'ii amma rabbiin ijaan wal nu argisiisutti sin jedha harmee koo bakka jirtutti sin jaalladha. Fageenyaan na dhoowweef malee. Daliga. Fageenyaan na dhoowwe? Fageenyaan na dhoowweef malee. Si yaaduunis ni yaada koo. Fageenyaan na dhoowwe. Si yaaduunis ni yaada koo. Maaliin godhaa garuu. Injira. Daliga. Fageenyatti ammaatu nagaan ta'ee. Fageenyaan na dhoowwe malee. Haadha koo dhiifne haadha koo. Haati keessi daawwachaa jirti waan ta'eef. Isaan amma kan jiran baaddaadha. Jedhama yoo magaalaa wabituu yoo baanii. Eddaa sana darbu. Miidiyaa kana laallatan. Inni ilaalutti. Innaa gabaa Haadha baadhan. kooti waan hin jedhu garuu haadha koo dhufeetu as ilaala. Kanallatti yoo isiin argite nageenni haadha koo akkam jirtu nagaadha Finfinneetumaan jira. Dhufeetuma as ilaala. Haadha koo naa jajjabaadhi. Maaliin godhaa garuu fageenyatti hammaatu nagaan taa'ii. Abitoo gabbadaati. Haadha keetiif jaalala kee ibsachuu hin dandeessaa? Fageenyatti hammaatu nagaan ta'e waan jiru natti tola. Akkas.
MN Plus daawwataa MN Plus afaan Oromoo. Daawwadhe. Daawwataa. Gama social media tiin hordofta akkam. Min hordofa. Baay'een hordofa. Maatii taatee ilaalu follow goota yoga. Kanaafuu maatiidha jechuudha. Ayyee maatii ta'ee keetiif galatoomii hordof sirriitti ulfaadhu. Ayyee feesbuukii naa baasiitiin MN Plus maatii taataa jechuudha kana booda. Facebook namun tak fayyadam tapi Facebook. Mati tata cula kana bud. Rakkoo qabu. Ritu dulu fi galatu. Aye. Fira kena follow beri. Takkola masih beragam kawa. Masih ritu dulu ta. Kopi bersama Galatum. Galatum. Berfadu. Aye. kabajamtoota daawwattoota keenya qophiin qora sammuu keenya har'aa sin bu'aasaa sin bashannansiisaa turtii gaariigaa akkasiin nu waliin qabaatanii abdii guddaadha kan inni qabu sinis mana keessan teessanii gaaffiiwwan nuti asii namoota gaafachaa turtan akka yaalaa turtan akkasumas immoo mana keessan teessanii lekka wal qoraa turtan egaa amma tokkollee shakkii hin qabu sinoo meeqa argattanii meeqa deebistan laata egaa karaa toora sooshaal miidiyaa keenya nu deebisuuti yookiin immoo nuuf barreessuuti dandeessu garuu qophiin qora sammuu keenya guyyaa har'aa kan isin daawwachaa turtan kana fakkaata ture qophicha qopheessuun immoo kan isin waliin ture Aancaaltuu Shumiiti ani gamanumaan xumuree garuu immoo qophiin MN Plus bashannansiisoo fi bohaarsotaan kan itti fufan ta'uu ana waliin garuu nagaatti.